taatanii waggoota hedduudhaaf tajaajiltaniitiin jirtuun bu'a bayiiwwan hedduu keessa darbeetti hidhii haaromsaa sadarkaa ammaa kana kan ga'e kanarra maal jettume? Akkuma jette bu'aa hedduu keessa darbeetti sadarkaa kanarra ga'e. Egaa sadarkaan kun akkuma salphaatitti kan dhufee moti. Akkuma salphaatitti wanta dhufee moti. Wanti kun salphaa moti. Rakkoo hedduutu ture keessayis alaayis. Yeroo baay'ee mana marii nageenya addunyaatittis dhiyaatee mormiin hedduun akka ka'e beekamaadha. Keessayis haala adda addaatiin waraana nurratti ka'e rakkoolee keessa turre wajjin wal bira qabnee gaafa ilaallu hojiin kun akka salphaatitti kan dhufee moti. Rakkoo kana keessa darbuun mataasaa rakkoo kana keessa darbamee hojii bareedaa hojii boonsaa kanarra ga'uun wanta guddaadha. Egaa calqabumaa kaasee iddoo kanatti iddoon kun gaafa filatamu iddoon kun baay'ee kan oolu'dha. Gaafa filatamus qorannaa gaggeessuun isaa qorannaa kana wajjinis wal qabatee wantoota ka'an keessa darbuudhaaf yaalin hedduu keessa darbame amma duubatti deebi'ee wantoota sanni tokko lama jedhee kaa'uun yeroo baay'ee fudhachuu danda'a. Garuu wantoota rakkisaa keessa darbee sadarkaa kanarra ga'uun isaa injifannoo guddaa tokko injifannoo hojjettoonni achirratti hojjetan argatan injifannoo gaggeessitoonni keenya arganne injifannoo uummanni Itoophiyaa argate jennee fudhachuu dandeenyaa jechaadha. Egaa kun akka biyyaatitti akka Afrikaatittis injifannoo guddaadha. Injifannoo boonsadha. Uummanni Itoophiyaa gaggeessan Itoophiyaa hojjettoonni kanarratti bobba'anii hojjetan akkasumas kaampaanonni kanarratti bobba'anii hojjetan injifannoo kanaan baga gammadanii jechuun barbaadas. Uummanni Itoophiyaa hidha kana hojjechiisuudhaaf biyya keessaa hanga biyya alaatti tokkummaadhaan kan inni ka'eetiin waan kana dhugoomse. Kanaaf tumsanni tokkummaa uummataa cimsuu keessatti taase akkamittiin ilaaltu hidhi kun? Egaa hidha haaromsaa kana hojjechuu keessatti Itoophiyaadhaa gahee guddaadha kan taphate. Gullitii kaasee amma abbaa qabeenyatti ijoollee mana barumsaa baratanii kaasee amma yuunivarsiitiitti biyya keessaa kaasee amma biyya alaatitti hundumtisaatu uummanni Itoophiyaadhaa gumaacha guddaa godhee jira. Gumaacha kanaafis galateeffamuutu isarra jira. Hidha laga Abbayyaa kana ija tokkoon ilaalaa ture. Yeroo kennee fi lubbuu isaa kennee fi qabeenya isaa kennee fi ilaalati kan ture. Akkaataa kanaanis naan hojjechaa ture, gumaachas ture, uummatas tokko godhee jira. Wantoota tokko godhe keessaa tokko Adawaan uummata tokko godhee akka ture beekamaadha. Hidhaan laga Abbayyaa kunis uummata keenya tokko godhee kanarratti qarshii isaatiinis waan qabu hundaan gumaacha guddaa kan godheedha. Uummata tokko godhuu keessatti gahee guddaa taphatee jira jedhanii lafa kaa'uun hin danda'ama. Hidha haaromsa Abbayyaa kana uummata tokko godhee jira. Daangaatti naan sochoose. Waan uummata tokko godhe keessaa seenaa keenya keessatti inni kunis akka waan guddaa tokkootitti fudhatamuu kan danda'u jechaadha. Hidhi kun bu'aa bahiiwwan hedduu keessa akka inni darbee sadarkaa kana ga'e
isinis kaastanii jirtuu egaa barreeffamaan osoo hin taane kana namuu dhaloonni kun waan guyya guyyaan ta'aa jiru keessa jiraateetiin ilaalaatiin jira. Kanaan dura kun gurgurameera jedhanii warreen odeeffannoo sobaa daddabarsaa turantu jiru jechuudha. Biyya alaatiifis keessaas qinda'anii holola adda addaa afarsuun tureetiin jira. Warreen kun maal jechuu danda'u? Kanarra maal jettu isin? Kijibtoonni fi diinonni Itoophiyaa dha. Duraanis ta'u ammas ta'u waan adda addaa xibaaruu danda'u. Xibaartuun yaa xibaartu garuu uummanni Itoophiyaa dha tokko ta'ee kunuunfaa gahee jira. Isaan ammas xibaaratuma jiru. Xibaaruu isaanii hin dhaabu jedhee yaadu. Garuu wanti dhugaa ta'e kunu elektiriikiinis burqaa jira akkasuma oduu jedhu piroojektiin kun ni xumuramaa jecha. Warra xibaaranitti gurra kennuun barbaachisaa muti. Isaan xibaaranii ta'u nu garuu akkuma tanaan dura calqabne tokko taanee hojii kanatti fuufaa jirra. Wanti guddaan tokko ta'uu keenya malee xibaaruun isaanii yaa xibaaran rakkina hin qabu. Keessumaa hidhi kun hidha guddicha Afrikaati. Addunyaarraa sadarkaa qaba. Itoophiyaan immoo biyyoota ollaatiif jechuudha. Anniisaa gurguraatiin turte ammas gurguraatiin jirti. Itti fayyadamummaa waloo biyyoota ollaa kana hidhi kun agamiin mirkaneessuu danda'a. Akkasumatti guddina isaatiin walqabateellee dhageetti Itoophiyaan sadarkaa idil addunyaatti qabdu hagam ol kaasuu danda'a jettaniitiin himuu dandeessu? Piroojektiin kun kan Afrikaa hunda boonsudha. Piroojektiin kun piroojektii Itoophiyaa qofaati muti. Piroojektii Afrikaati. Afrikaadhaaf faayidaa guddaa qabu. Faalama qilleensaa keessatti faayidaa guddaa qaba. Humna anniisaa kennuu keessatti faayidaa guddaa qaba. Keessumattuu immoo olloonni keenya kanarraa elektiriikii guddaa argachuu danda'u. Kanaan duras elektiriikii Suudaaniidhaaf, Jibuutiidhaaf, Keeniyaadhaaf olloota keenya kennuu calqabnee jirra. Gurguruu calqabnee jirra. Anniisni kun cal jedheetuma anniisuma ta'ee muti. Anniisa qulqulluudha. Anniisa naannoo hin xureessineedha. Egaa akkuma mammaaksa Oromootitti ollaa walii kafanaa'edha. Olloota keenyaaf elektiriikii kana dhiyeessuun keenya nu boonsaa jechaadha. Kafana taaneefii jechaadha. Egaa seenan keenya kana kan argisiisu olloota keenya tuqnee hin beeknu olloota keenyaaf waan qabnu naan qoodaa jiru. Maaliif akkuma jechoonni tokko jiru ollaa wayyaa fira fagoorraa jedhama. Nu ollaadha. Ollummaa keenya immoo gochaan argisiisaa jirraa jechaadha. Kanaaf jireenya jiraattota keenyaa qofa oduu hin ta'in jiraattota olloottas naan jijjiiruu jechaadha piroojektiin kun. Piroojektiin kun piidaa kan jedhamu keessatti ajandaa Afrikaa ta'etti kan hojjetamaa ture. Afrikaanis kan itti boontu jechaadha. Piroojektiin kun hojjetamuu isaatiif Afrikaa keessa iddoo hedduutti deemee naan tajaajila kennu ta'a. Dinagdeedhaafis, siyaasaafis, hawaasaafis bu'aa guddaa kan olloota keenyaaf kennu jechaadha piroojektiin kun. Biyya kana keessatti jechuudha. Bishaan hedduun biyya kanaa gara biyyoota ollaatti yaa'a malee bishaan biyyoota ollaatii gara Itoophiyaatti yaa'u hin jiru amma uwwanaatti. Bishaan jiru sirnaan fayyadamuuf Itoophiyaan maal hojjechuu qabdi jettu? Isin kanarratti muuxannoo hedduu qabdu waan ta'eef qabeenya lageewwan jiranitti Itoophiyaan sirnaan fayyadamteen rakkoo keessaa uummata ishee baasuudhaaf maaltu hojjetamuu qaba kana caalaa jettu? Biyyoota ollaatiifis ofkoorsi akkuma sila siin kaastan Itoophiyaan waan qabdu qodaatiin jirti. Itti fayyadamummaa waloo mirkaneessuudhaaf carraaqqee olaanaa gochaa jirti. Bishaan jirutti
sirnaan fayyadamuuf maaltu hojjetamuu qaba jettu? Egaa bishaan ijoo misooma tokkooti. Akkuma duratti kaaste bishaan nu biraa deema malee gara keenya nu biraa yaa'a malee gara keenyatti yaa'an jiru. Egaa kun immoo akkaataan teessuma biyya keenyaa 75 tulluun kan argamu biyya keenya keessatti. Kanarraas ka'ee lagnis haa ta'u, bishaan xixinnoonis haa ta'u, biyya keenyarraa gara ollaatitti kan isaan yaa'aa jirani. Nu yoo kanallee ta'e, olloota keenya wajjin haala waliigalteetiin haala tokko tokko oduu nuubiin itti fayyadamuudhaaf fedhii guddaa qabna. Kanarrattis yeroo kamiyyuu marii gaggeessinee waltaanee yoo ta'e waliin misoomsuu, yoo ta'uu baate immoo bishaan jiru kana misoomsinee warra wanta misoomarraa dhufu walii qooduun ejjennoo Itoophiyaati. Fakkeenyaaf qamadii jallisiidha oomishnee gara fuulduraatti bal'inaan oomishnee olloota keenyaaf dhiyeessutu nurra jiraa kan jedhu akka istiraatejii tokkotti kaa'amee jira. Dhiyoo kanallee muummichi ministeera kabajamuun Dr. Abiy akka jedhanitti yeroo gabaabaa keessatti olloota keenyaaf qamadii dhiyeessuu dandeenya kan jedhame. Qamadiin kun maalirraa oomishama? Bishaanirraa jechaadha. Bishaan itti fayyadamuun murteessadha. Waan hundaafuu murteessadha. Bishaan dhugaatiif bishaan misoomsuun baay'isee murteessadha. Oomisha oomishuudhaaf jallisiitti fayyadamuun bishaan jallisuun bishaan qocuun baay'ee murteessadha. Kanaaf itti fayyadama bishaanii hundumti keenyaa xiyyeeffannee irratti hojjechuutu nurra jiraa jechaadha. Bishaan ganna nu biraa deemu kan of biratti qabuutu nurra jira. Akkamitti qabna? Teknoolojiitti fayyadamnee bishaan qabnee bishaan qocnee bishaan akka hiinee yeroo barbaadamutti itti fayyadamuun wanta barbaachisaa fi wanta murteessaadha. Fakkeenyaaf qotee bulaan tokko akkuma qotiyyoo qabu, akkuma sa'a qabu, akkuma maatii qabu bishaanis akka qabeenyatitti qe'ee isaatitti qabatee bona wanta adda addaadhaaf itti fayyadamuu danda'a. Wanta adda addaadhaaf itti fayyadamuu danda'a. Magaala keessas namni jiru bishaan qocee gadi qotee bishaan qocee bona ittiin oomishuu danda'a. Dallaasaa keessatti yeroo ammaa kana magaalota keessatti qonni magaalotaa jedhamee kan sagantaan itti ba'ee sirriitti itti deemamaa jiru kun bishaan qabannee bishaan wanta oomishnu kana bishaan sirriitti obaasnee oomishtummaa guddisuu danda'uutu nurra jiraa jechaadha. Walumaa galatti bishaan dhugaatiitiif, bishaan misoomatiif, bishaan jallisiif, bishaan qabachuutu nurra jiraa, bishaan gadhiisuu nurra hin jiru. Wanta qabamu keessa bishaan qabuudha tokkoo tooftanii misooman guddachuun kana waan ta'eef qarooman bishaanitti fayyadamuutu nurra jiraa. Hundumtuu bishaan nan qabadhaa, bishaan ittiin oomisha kan jedhu kan sirriitti gadi fageenyaan ilaalee kanatti seenuun baay'isee barbaachisaadha. Mootummaan yeroo ammaa kana jallisii kophaatti ministeera godhee jira. Ministeera kanarraa waan hedduudha kan eegamu. Waan hedduu uummata gachallaatii kaasee amma gubbaa ga'utti fayyadama bishaanii, teknoolojii bishaanii sirriitti hojiirra oolchuun baay'isee barbaachisaadha. Biyyi keenya abdii guddaa qabdi. Bishaan roobaa guddaa argachaa jirra. Bishaan roobaa kana immoo qocnee, qabannee, hidhaa iddoo adda addaatitti hiinee, bishaan hiinee itti fayyadamuudhaaf yeroo kamiyyuu caalaa ka'uutu nurra jira. Fakkeenyaaf yeroo ammaa kana qamadiin alaagalcha, midhaan adda addaan alaagalcha jechuun biyya gara biraatirratti abdii godhachuun barbaachisaa moti. Kunoo arginee jirra addunyaan akkamitti akka rakkachaa jirtu. Nu garuu ishuma xinnoo amma oggaa sadeen kana hojjetameen qamadii biyya alaatii galchinu ammam akka nu dandamachiisa.
hojiin bona hojjetamaa jiru kun ammam akka nu dandamachiisa ilaaluun hin danda'amu. Kun bishaan waan qabanneef, bishaan waan itti fayyadamneef. Kana waan ta'eef of danda'uun murteessadha. Of danda'uudha ala falli hin jiru. Alatti abdii godhachuun hin danda'amu. Waan hundumtuu hiiknu hundumtuu rakkinaaf rakkina keenya hiikuudhaaf ijoo kan ta'e hundumtuu nuu bira jira, biyya keessa jira. Kanaaf bishaanitti fayyadamuun, bishaan hojiirra oolchuun bu'aa guddaa qabaa, hiika guddaa qabaa, rakkoolee adda addaatiif naan hiika ta'u jechaadha. Kanaaf bishaan qabnee itti fayyadamnu, hiinee itti fayyadamnu, naan tanaan dura hiinees yaa kunuunsinu, bishaan gaafa hiinu elektiriikii qofaaf himuuti, midhaan qofaaf himuuti, qurxummii oomishuu dandeenya. Qurxummiinis nyaata naannoo keenya fayyisuu danda'a. Kanaaf kutannee bishaanitti fayyadamu uummanni keenya kutannee bishaanitti yaa fayyadamnu kan jedhuun asumaanis ergaa dabarsuu barbaada. Itoophiyaan waggaa waggaan biqiltuu biiliyoona lakkaa'amu dhaabaatiin jirti. Kunimmoo itti fufiinsa bishaanii kanaaf illee faayidaa olaanaa qaba. Hojiin kunuunsaa fi qabeenya uumamaa kun cimee akka itti fufu maal dhaamtu? Egaa ashaaraan magariisa waan ajaa'ibsiisan addunyaa kanarratti godhamee kan hin beekne. Biyyattii keenya keessatti kan calqabame, Itoophiyaa keessatti kan calqabame. Kun ashaaraan magariisaa kun seenaa qabeessa. Kana yoo goone malee qilleensa keenya eeguu hin dandeenyu, kana yoo goone malee bishaan keenya eeguu hin dandeenyu, kana yoo goone malee biyyoo keenya eeguu hin dandeenyu. Yeroo hedduudhaaf yaaliin godhamee ture tanaan dura. Bu'aa qabeessa hin taane. Amma garuu uummanni daangadhaa hanga daangatitti socho'uudhaan ashaara magariisaa kana irratti bobba'ee seenaa hojjetee jira. Akka seenatitti wanta galmaa'udha kun. Akka seenatitti gaggeessaa amma jiru kana keessumattuu wanti kun dizaayinii inishiyeetiviin isaa kan burqe ministeera muummichaati irraa seenaa biyyattii kana keessatti seenaa guddaa tokko jedhame kan hidhaa laga Abbayyaati irraa gargar hin baane gocha guddaa tokko jechaadha. Kun itti fufuutu isarra jiru. Dhaabbachuun isarra hin jiru. Biyyeen keenya, bishaan keenya eegamuun kan danda'u yoo kana goonedha. Kana waan ta'eef kun riikardii darbee jira. Kun wanta guddaadha, wanta ajaa'ibsiisadha. Garuu ammas itti fufuutu nurra jira kan jedhuun yaada qabaanii. Gocha kana immoo nuu qofti oduu hin ta'in haalli qilleessaa fi haalamni qilleessaa biyya tokko keessa qofatti waan hojjetameef waan hin dhaabbanneef olloonni keenyas Afrikaanis akkuma jirutti kanatti seenuun baay'isee barbaachisaadha. Kanaaf yaada kana gurguruun baay'isee barbaachisaadha. Yaada kana Afrikaatti beeksisuun baay'isee barbaachisaadha. Waa'ee kana kitaabni barreeffamutu sirra jira. Waa'ee kana miidiyaan gahee guddaa taphachuutu sirra jira. Waa'ee kana ijoolleen mana barumsaa jirtu sirritti galee fi namni keenya sirritti galee fi sagantaa kana hundumtuu sagantaa isaa gochuutu isarra jira. Ashaaraan magariisaa kun seenaa qabeessa wanta ta'e kana addunyaadhaafis qooduun baay'isee barbaachisaadha kan jedhuun yaada qaba. Itti fufuutu isarra jiran jedha. Ijibti dhiibbaawwan garaagaraa gooteetiin jirti. Kanaan dura wayita dhiquun jalqabullee maallaqa idil addunyaarraa Itoophiyaan akka liqeeffanne dhiibbaa gochaatiin turteen ammas karaa adda addaatiin dhiibbaa gochuutti fufteetiin jirti. Keessumaa ollaa keenya kan barootaa fi uummanni nagaa waliin jiraachaa ture daangaa irratti rakkoon akka dhalatuuf Sudaan waliin Ijibti duubaan jirti jedhama. Wayita ammaa kana immoo hidhi kun dhugoomaatiin jiraam.
Ijibti gocha akkanarra of duuba deebite keessuma biqiltuu faadhaa jira akka bishaan kun sirnaan yaa'u fechuudha. Hojii kunuunsa qabeenya uumamaa hojjetamutu jira. Kanafaa akka deeggartuu maaltu isheerraa eegama jedhu? Egaa Ijibti durumaa kaasee misooma bishaanii naan biyya keenya keessaa hin deeggartu. Ammas deeggaraan jirtu. Gara fuulduraatittis Waaqayyo qalbiitti deebise malee deeggaruu waan dandeessu natti fakkaata. Nuyi uummanni Ijibti akka uummataatitti isaan wajjin rakkinan qabu. Isaanis akka hubaman hin barbaadu. Wanta asitti hojjechaa jirru kunis isaan akka hubuuf hojjechaa jiru. Hidhaan laga Abbayyaadha. Gaafa dizaayinii ta'u Suudaanis Ijibtis akkan humnetti naan sirritti ilaalamee dizaayinii ta'e. Nuu isaan akka jedhanii mooti. Nu isaan hubuudhaaf hin deemu. Gara fuulduraatittis hin deemu. Nama hubuus hin barbaadu. Olloota keenya wajjin nagaan jiraachuudha kan barbaadu. Nageenyi bu'aa akka qabu waan sirriitti beeknu. Akkuma duratti sii kaase ollaa walii kafan. Olloota keenya wajjin bu'aa keenya oduu hin dagatin nagaan jiraachuu waliin qonnee jiraachuu barbaadu. Garuu ati qofa wanti feeteef, ati qofa wanti jetteef wanti kun hin ta'u. Qaamni garasii sunis sirritti akkaataa kanaan ilaaluun baay'isee barbaachisaadha. Egaa tokko uummanni Gibsi kun akka yaalii keenya kana, gocha keenya kana baruuf public diplomaasii kan jedhamu jira. Uummata walitti dhufeenya uummataa jechaadha. Walitti dhufeenya uummataa kana cimsuun baay'isee barbaachisaadha. Uummanni wanta nu gochaa jirru kana akka isaan hubuudhaaf hin goone baruutu isarra jira. Karanaan hojiin cimaan hojjetamuutu isarra jira. Garanaan cimee itti deemuutu isarra jira. Gara biraatiin jechoonni warri Ijibti baasanii miidiyaa adda addaatitti kennanii olola biyya keenya irratti oofaa jiran kan yeroo ammaa kana wanti calqabame gaarii ijoolleen keenya ijoolleen Itoophiyaadha. Iddoo adda addaa kan jiran dhugaa Itoophiyaadha mul'isaa jiru. Hundumti keenya biyya keessa kan jirrus biyya alaa kan jirrus dhugaa biyyattiin keenya qabdu tokko lama jennee sirriitti mul'isuutu nurra jira. Amma Waaqayyo haa galatu haalli mijaatu jira. Teknoolojiin haala hedduu mijeessee jira. Kunoo waan ibsii kan oduu walitti hin dhufin onlaayinii wal arginee haasa'aa jira. Iddoo adda addaatitti waltajjii adda addaati irrattis argamuudhaan Tiwiitariidhaan, Feesbuukiidhaan waan teknoolojiitti fayyadamnee dhugaa biitti keenya qabdu ibsuun barbaachisaadha. Biyyoonni tokko tokko dhugaa keenya beeku, dhugaan keenya hin galaa fi galeefis immoo nu deeggaraa warri jiran jiru. Biyyoonni tokko tokko immoo faayidaa mataa isaaniitii jedhanii Ijibti gammachiisuudha jedhanii Ijibti irraa faayidaa argatanii jedhanii dhugaan keenya oduu beekamaa jiru. Isaan Suudaanii fi Ijibti bishaan iddoo lamatti addaan qooddatanii bara dheeradhaaf oduu fayyadamaa jiranu biitti keenya meetir kuubii tokko kan hin fayyadamne ta'uu oduu beekanu Ijibti irraa faayidaa argatanii jedhanii waan hin taane kan godhan deeggarsa hin taane kan godhan jiru. Isaan kun wallaalanii natti fakkaata. Beekatiif godhu. Isaan kana immoo akkamitti mo'uu dandeenya? Jabaannee hojjechuudhaan, of danda'uudhaan, gargaarsa isaanii funyaan keenya naa bahu jechuu haga dandeenyutti hojjechuutu nurra jira. Kanaaf immoo xiiqii keessa galuutu nurra jira. Harka mammararnee taa'uu oduun ta'e xiiqii keessa gallee kana keessaa bahuutu nurra jira. Dhugaan keenya ukkaanfameen hafu kan jedhuun xiiqii keessa gallee hojjechuutu nurra jira. Kanaaf
uummanni akkuma tokko ta'e hidhaa laga abbayyaa kana hojjete akkuma tokko ta'e qarshii walitti buusee hidhaa laga abbayyaa kana hojjete akkuma Gibsiin yeroo dheeraadhaaf faayinaansii akka hin arganne liqii akka hin arganne deeggarsa akka hin arganne nurratti duulaa baatee duula kana akkuma cabse uummanni Itoophiyaadha. Ammas duula isaanii kana waliigaluudhaan tokko ta'uudhaan diinota keenya irratti injifannoo argachuudhaaf tokkummaadhaan socho'uun baay'isee barbaachisaadha. Rakkina jirunaan mariidhaan hiikuun ni danda'ama. Mari'achuu qabna. Mari'annee biyya keenya rakkoo keessaa baasuudhaaf, misooman guddisuudhaaf, dagaagsuudhaaf, badhaadhinatti baasuudhaaf hundumtuu harka wal qabatee tokko ta'ee hojjechuun barbaachisaadha. Tokko yoo ta'an walii yoo galan alaa galanii. Mammaaksi kun yeroo ammaati kan sirriitti hundumti keenyaa laallee hojiirra oolchuun irra jiru jechaadha. Uummanni kun tokkummaadhaan hidha kana dhugoomsuudhaaf carraaqqi olaanaa guddaa taasiseetiin jira. Hojiin hidhaa kanaa hin xumuramne, hojiin misoomaa biroos jira. Uummanni deeggarsa taasisaatiin jiru kana cimsee akka itti fufuuf maal dhaamtu? Egaa ka'umsarraa ka'ee uummanni jechaa kan turee fi jechaa kan turre akkuma calqabnetti ni xumurra, elektiriikis ni burqisiisnadha kan jechaa turre. Ammas proojektiin kun hin xumuramne. Proojektii kana xumuruudhaaf ammas harki uummataa barbaachisaadha. Yaanni uummataa barbaachisaadha. Garuma hundaanuu deeggarsi uummataa barbaachisaadha jechaadha. Uummanni Itoophiyaadha hidhaa laga Abbayyaatiif haga lubbuu kootitti nan kaffalaa jedhee isa waadaa galeedha. Akkuma duratti kaase akka maatii isaatitti kan ilaaludha jechaadha. Akka bilisa biyya kanaatitti, bilisa Itoophiyaatitti kan ilaalu waan ta'eefi ammas hidhaa kana haga dhumaatitti xumurree keessa bahuudhaaf gumaachi uummataa baay'isee barbaachisaadha. Gumaachi kun keessayis diyaasporaa ala jirurraayis barbaachisaadha jechaadha. Kana waan ta'eef akkuma tanaan dura calqabne, akkuma gumaachuu calqabne, akkuma namoonni sadarkaa adda addaati irra jiran qabaatanii oduun ta'een hir'ina isaaniiti irraa diinagdee kooti kan inni itti boonudha, mallattoo kooti, proojektii kooti jedhee akkuma ka'eessanitti ammas ka'uutu sirra jiraa jechaadha. Maaliif akkuma calqabne ni xumurraa jenneeti kan ka'an. Dhaadannoon kun har'as jira. Har'a immoo gaafa calqabnurraa har'a immoo wanta guddaa irra geenyee jira. Proojektiin kun yeroo gabaabaa keessatti ni xumurama. Elektiriikii burqisiisuu calqabee jira. Wantoonni hafan jiru, wantoota hafan kan ammoo fixuudhaaf ammas tokkummaadhaan jaalalaan bu'aa qabeessa kan qabu kana, proojektii kana xiiqidhaan akkuma kaleessa ka'uudhaan ammas yeroo hafe kana keessatti gumaacha nurraa eegamu xinnaa guddaan gochuutu sirra jira. Kanaaf immoo uummanni Itoophiyaadhaa dhibbaa dhibbatti nan amana ni godha. Gocha kanas itti fufee jira. Hojjennee akka xumurru abdii guddaan qabaa jechaadha. Raashaatti ambaasaaddara Itoophiyaa ambaasaaddar Alamaayyoo Taganuu Mayidha Haaromsaa Laga Abbayyaa irratti ijaaramaatiin jiru bishaan marsaa sadaffaadhaaf guutame ilaalchuudhaan OBN'f yaada qabdan qooduu keessaniif maqaa hordoftoota keenyaatiin guddaa sin galateeffannaa. Nagaan jiraadha. Isin nagaa naa ta'a. Baga gammadde. Baga gammadde. Amiin.